Nyaatin diiniidhaan ammootiin ilaal haa si gala gabii hin godhatin diinii kana waa hin ta'e ammootiin irratti ammootiin waan lakkaatin birrii birrii hawaasaa kan haga dandeette hawaasa ammootiin hin dhaabadhu malee hawaasa kana fayyadi malee hawaasuma kana si nyaachisu wayita darasummaa keessa jirtullee qixxaa irraa nyaatte wallaahi haa beela si baasan wallaahi uffata sitti godhan wallaahi kitaaba sitti bitan wallaahi har'a hawaasa kana fayyaduu hin qabdu har'a hawaasa kana miita har'a hawaasa silaa bara abbootiin illaan namni illee nama diinii je'ee waa namatti kenna waa namatti kenna walaan birrii namatti kenna bakka sanii hin gahi siin jedha har'a ijoollee yatiimaa kararra yaatuu maa'in amaanatu bakka hin gahin amaana bakka hin gahin har'a masgiinni akkana dhaabatuu maa'in amaanatu bakka hin gahin har'a madrasaan karatti dhaabatuu maa'in amaanatu bakka hin gahin wallaahi wabillaahi amaanatu bakka hin gahin ah har'a ammootiin nama diinii caalaa nama kaantu amanamaa jira namni diinii hin qabu. Nama kaantu rabbiin sodaataa jira. Namni diinii akka waan ammootiin rabbii tikeetii itti muree homaan taatu teetoo waan adda jedheeni akkatti badii dalagaa jira wallaahi. Namni kun maal namaan jedha. Gurra qabata wallaahi. Viidiyoo nama diinii kana yoo argan namni hin sodaata. Nama diinii irraa wanni kun bahee akkamitti namni waa namarraa barata. Laakiin ammootiin hawaasni kennallee haa xiqqoo ammoo bimaa yaa'uulu ulee hin beektanii booddee wara waan itti deemtu dubbiin hin beektanii osoo dubbii addaan hin hubatin haa gingilchaan ammootiin fuuldura jira. Rahmaanii kennatu ammootiin ijji rahmaanii argiti. Namni martuu ammootiin ilaal nama jalaa dhugattuudha. Gara waan itti deemuu kana osoo hin beekin eegarii afurii nama gaafatuu irra mee dubbii keessatti akkuma qanii lola siffiinaa wayita deeman itti himu ra'yakum waliin jette sahaabaan sahaabatu sahaabaan wal lola bara sahabama lamaantu wal lola bara itti himu ra'yakum shakka mala keessan shakka akkanuma anatu haqarra jira anatu haqarra jira jettanii daftanii ammootiin ilaal dura dura of hin buusina mee ufuma shakka ofitti deebi'aa ofiin jette sahaabaan sunni sii gala. Akka rasuulli rabbii gaafa Hudaybiyaa san Umar aaree nuti haqarra hin jirru maaliif akkanatti sharxii akkanaa kennita maaliif ulaagaa akkanaa kennita jedhee rasuula rabbii dura dhaabatee rasuulli hin beekan waan fuulduraa ta'uu beekan Umar yoo akkasii miti rabbi nan salphisu ulaagaan kun ammootiin ilaal ka isaanii sitti fakkaate malee booddeen kenna keessuma jedhanii keessuma akkuma san ulaagaan san kennuma ta'e keessuma ta'e ka muslimaa ta'e ulaagaan sii gala kanaaf ammootiin ilaal booddee nama tokkollee yoo ta'e wayitti bira jiraatte wallaahi billaahi hin beektu haqaa rabbi ni tumsa. Anin tumsa jedhe walau baada hiinin osoo waggaa dheeraallee taate rabbi sii tumsa jedhee naqaan tana beeyna wallaahi rabbiin ammootiin ol mul'isa. Inna Allaha la yumli lizzaalim rabbiin zaalimaa hin qaxarsa qaba qabaaf hattaa idaa akadahu lam yuflitu haga wayita qabuutitti harkaa bahuun hin jiru wallaahi. Gaafa ammootiin hin qabamte harkaa gaafa harka rahmaanii hin baatu harka rahmaantu caala qabaa rabbiitu caala qabaa rabbii ofirratti haa sodaatu. Jabeenni ka rabbii kennaati dandeettiin ka rabbii kennaati yaa ka rabbii nu ammootiin hin beekutu caala ka ofii wal beeknuuf ka ofii wal guddifnuuf ka rabbii nu guddisu caala ka rabbii nu dhagahu caala dalagaan teenya dalagaa rabbii ammootiin dhagahe haa taatu dalagaa rabbii beeke haa taatu dalagaa na argiin hin seenin rabbiin godhin dalagaa na argiin seente rabbiin godhin dalagaa ammoo dhageettiin seente rabbiin godhin haa salphinni fuuldura jira milkiin illee fuuldura jira wayaa nama ammootiin har'a jiruu duniyaa irratti dalagatte waan gaarii dalagatte ee milkoo'itte ee milkoo'itte awwanni garaa na nyaatu wayitii garii taa'eetumaan adda kiyya booya maali jennaan milkoo'itte atiin hin beekamin ulamaa'ii hin beekamin asirratti sooshaal miidiyaa irratti hin beekamin haa ka rabbiin bichaan quba si qabu milkoo'itte ati haa wallaahi milkoo'itte ulamaa'ii ammoo hunda teettee rabbiin gabbartu ka diinii oofataa jirtu ka darasaa qaraasittu ka namni sin beekin ka sooshaal miidiyaan sin beekin milkoo'itte ati wallaahi milkoo'itte Huura mara keessan seenne kaala sooshaal miidiyaan kun nama hedduu ammootiin hin dhal diinii ammootiin hin fakkaatee nama diinii fakkaatee ayi bahee har'a ammootiin hin dhal diinii sanillee mulqate gaafa birrii walitti bahe gaafa birrii miliyoona 2 arge gaafa miliyoona 3 arge diinii lafa kaahee wallaahi waan duraan itti faajellee lafa kaahee wallaahi lafa kaahee wallaahi billaahi diinii nabii kenna alayhi salaatu wassalaam ah diinii duraan itti faaje diinii duraan qorsoo itti nyaate diinii duraan ammootiin hin qixxaa ammoo garaa maratee itti qara isan diinii duraan itti cittaahe san gaafa milii miliyoona arge gaafa miliyoona 3 arge gaafa namaa walitti bahe wallaahi wabillaahi diinii lafa kaa'atee birrii maratate nama hedduu birrii maratate nama rabbii rahmata godhee malee wayaa fusta milkooytee jirtaatiin ulamaa'iin beekamin sooshaal miidiyaa irratti uf dhoysi rabbii jedhi haa hin gaabbine wallaahi haga mul'anne gaabbine wallaahi haga namni nu beeke gaabbine wallaahi dalagaa teenna ta duraaniitu garaa na nyaate wallaahi ta darasummaatu garaa na nyaate ta itti cittaahe santu garaa na nyaate ta tayfiin itti na nyaate santu garaa na nyaate ka karaa dheeraa itti deeme santu garaa na nyaate ka mar'imaan itti maradhe santu garaa na nyaate beekamtiin namaa homaayyuu miti ta rabbi nama beekutu caala wallaahi ta rabbi nama beekutu caala wallaahi ta rabbi nama beekutu caala wayaa dalagaa keenya keessatti har'a eessuma dhayne bada jedhan dalaga mateenna hajjii sanuu rabbi nurraa qeebalee umra masanuu rabbi nurraa qeebalee ani takka takka umra masanuu osoo dhaquu baadhe osuma hajjii masanuu dhaquu baadhe badiitu nu baay'ate kaa walamatutu baay'ate kijiba walirra kaa'utu baay'ate daangaa walitti dabrutu baay'ate maqaa diiniitiin daldaalatutu baay'ate laa hawla walaa quwwata illaa billaah rabbi nu haa milkeessa. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Ol fuudhee Rabbi kan nu deebisin. Nu mul'isee Rabbi nu dhisin. Nu dubbachiisee Rabbi nu calisiise. Saffaa gaarii nu dhaabee saffaa badduu Rabbi nu dhaabee. Waan ammootiin hin fagoo jenne kaluu Rabbi haa godhu. Waan ammootiin hin haa fagoo jenne kaluu Rabbi haa taa'isu. Waan baraaxaa jenne walii qabam Rabbi haa taa'isu. Waan bitaa jenne mirga Rabbi haa taa'isu. Walii galtee Rabbi nu haa kennu. Nama walii yaadu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rahmaani hoo. Yaa Rahiimi hojii Ramadaana kana keessa nu milkeessi. Yaa Rabbi hongoon nu galche. Yaa Rabbi hongoon nu galche. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Walirraa nu tiisi yaa Rabbi. Najaa walirraa nu baasi yaa Rabbi. Wal tuffanne yaa Rabbi. Wal xiqqeessine yaa Rabbi. Wal tuffanne yaa Rabbi. Wal xiqqeessine yaa Rabbi. Maqaa diinii balleessine yaa Rabbi. Hawaasa tuffanne yaa Rabbi. Ulamaa'ii tuffanne yaa Rabbi. Ufii wal tuffanne yaa Rabbi. Ufii wal nyaanne yaa Rabbi. Ufii wal jala ammoo barcumaa ammootiin harre yaa Rabbi. Barcumaa wal jala nama deebisu nu godhi yaa Rabbi. Nama barcumaa wal jala deebisu nu godhi yaa Rabbi. Tartiiba dhabne yaa Rabbi. Yaa Rabbi ammootiin gatii dhabne yaa Rabbi. Gatii nutti godhi yaa Rabbi. Humna nutti godhi yaa Rabbi. Humna walii nama walii ta'u nu godhi yaa Rabbi. Nama gatii walii beeku nu godhi yaa Rabbi. Nama humna walii ta'u nu godhi yaa Rabbi. Nama wal xiqqeessu nu godhi yaa Rabbi. Nama gatii walii gadi buusu nu godhi yaa Rabbi. Ol nu fuutee gan nu deebisii yaa Rabbi. Saffaa gaarii nu dhaabbii saffaa badduu nu dhaabii yaa Rabbi. Qullaa nu galchii yaa Rabbi. Anumaaf ammootiin hin dalagaan teessan anumaaf yaa Rabbi nu jedhe. Yaa Rabbi beela bichaa nu jalaan godhi. Dheebuu bichaa nu jalaan godhi. Yaa Rabbi dhaabata bichaa gurzaa nu jalaan godhi. Ramadaan ni dabree yaa Rabbi. Guyyaan guyyaan nu kennee yaa Rabbi. Guyyaan guyyaan nu kennee yaa Rabbi. Daqiiqaan daqiiqaan nu kennite yaa Rabbi. Waggaan waggaan nu kennee yaa Rabbi. Umriin keenya deemaa jira yaa Rabbi. Nullee ammoo rafaa eeggataa jirra yaa Rabbi. Ammoo qophooyne yaa Rabbi. Sibira dhufu qophooyne yaa Rabbi. Adda dhufne yaa Rabbi. Namni nu biraa hafa yaa Rabbi. Meeshaan nu biraa hafa yaa Rabbi. Akaafaan nu biraa hafa yaa Rabbi. Qottoon nu biraa hafti yaa Rabbi. Uffata takkaan hin dhaynu yaa Rabbi. Uffata takkaan hin deemnu yaa Rabbi. Sibira dalagaa kennaan dhayna yaa Rabbi. Waa hedduu dubbanne yaa Rabbi. Waa hedduu dubbanne yaa Rabbi. Waa hedduu dubbanne yaa Rabbi. Waa hedduu dalayne yaa Rabbi. Nu sattarte yaa Rabbi. Ta'ati nu sattarte caala yaa Rabbi. Osoo badiin ammootiin hafuura qabaatte yaa Rabbi. Namni lama masgiida waliin salaatu yaa Rabbi. Hafuuraan qabdu yaa Rabbi. Osoo hafuura qabaatte nurraa ajooyte yaa Rabbi. Namni lama nagaya masgiidatti salaatu yaa Rabbi. Nu sattarte yaa Rabbi. Halkan nu sattarte yaa Rabbi. Guyyaa nu sattarte yaa Rabbi. Nu sattari yaa Rabbi. Nu sattari yaa Rabbi. Hasida nurraa qabi yaa Rabbi. Balaa nurraa qabi yaa Rabbi. Waanyoo nurraa qabi yaa Rabbi. Hasida nurraa qabi yaa Rabbi. Falfalaa nurraa qabi yaa Rabbi. Falfaltuu nurraa qabi yaa Rabbi. Onnee isaa qabi yaa Rabbi. Ija isaa qabi yaa Rabbi. Sammuu isaa qabi yaa Rabbi. Kammootiin nama nu waanyu yaa Rabbi. Duniyaa teenna waanyu yaa Rabbi. Yaa Rabbi nama ilmaan teenna waanyu yaa Rabbi. Nama beekumsa namaa waanyu yaa Rabbi. Nama duniyaa namaa waanyu yaa Rabbi. Samiin isaan gaaddiseessii yaa Rabbi. Samiin isaan gaaddiseessii yaa Rabbi. Ardiin isaan baatii yaa Rabbi. Ardiin isaan baatii yaa Rabbi. Nyaanni isatti hin gurii yaa Rabbi. Qilleensi isatti hin gurii yaa Rabbi. Qilleensi isatti hin gurii yaa Rabbi. Balaan isa jala haa deemu yaa Rabbi. Balaan isa jala haa deemtu yaa Rabbi. Balaan isa jala haa deemtu yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Hin dhageetta yaa Rabbi. Sa'aatii xiqqootu hafe yaa Rabbi. Faxarsuuf taatii xiqqootu hafe yaa Rabbi. Namtichi faxarsuu ammootiin hin gammada gammachuu lama gammada jettee yaa Rabbi. Faxarsuuf xiqqoo hafe yaa Rabbi. Magriibni gahu xiqqoo hafe yaa Rabbi. Nun kasaarsii yaa Rabbi. Beela nun oolchii yaa Rabbi. Dheebuu nun oolchii yaa Rabbi. Gabricha kee nu godhi yaa Rabbi. Nama tokko hin jettu yaa Rabbi. Kooti sirra cite namaan hin jettu yaa Rabbi. Cammaa cite namatti irratti namarratti hin laaltu yaa Rabbi. Keessa namaa laalta yaa Rabbi. Rabbii keessa namaa laalu hoo yaa Rabbi. Rabbii nama hin tuffanne yaa Rabbi. Rabbii malkii namaa laale hoo yaa Rabbi. Yaa Rabbii namni uffata namarra laala yaa Rabbi. Cammaa namarra laala yaa Rabbi. Rabbii hooti keessa namaa laalta yaa Rabbi. Dalagaa namaa laalta yaa Rabbi. Nun tuffatini yaa Rabbi. Yaa Rabbi nun tuffatini yaa Rabbi. Yaa Rabbi wal xiqqeessine yaa Rabbi. Akka kanaatti nutti murteessii yaa Rabbi. Nurratti hin katabii yaa Rabbi. Yaa Rabbi wal dhageettii dhabne yaa Rabbi. Yaa Rabbi ammoo tartiiba dhabne tartiiba nutti godhi yaa Rabbi. Tartiiba nutti godhi yaa Rabbi. Adda facaane yaa Rabbi. Walitti nu deebisi yaa Rabbi. Adda facaane yaa Rabbi. Adda dubbanne yaa Rabbi. Adda facaane yaa Rabbi. Gatii walii wallaalle yaa Rabbi. Wal xiqqeessine yaa Rabbi. Xiqqaan guddaa tuffate yaa Rabbi. Guddaan xiqqaa tuffate yaa Rabbi. Yaa Rabbi uf dhaanne yaa Rabbi. Bakka hin geenne namootni uf kenne yaa Rabbi. Yaa Allah daangaa kee tarkaanfanne yaa Rabbi. Dargaa kee tarkaanfanne yaa Rabbi. Daangaa kee keessa nu jiraachisi yaa Rabbi. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Harka sitti fuudhe yaa Rabbi. Ulaa hin deebistu yaa Rabbi. Ulaa hin deebistu yaa Rabbi. Balbala tee dhaabanne yaa Rabbi.